Anaan garuu bakkatti onneen koo jaalala keetiin booji'ameedha. Kana hundumaatti na miite isa waliin yuunivarsiitii keessatti dabarsine irraanfattee ofii keef na dhokattee jirta. Bilbila kees cufattee jijjiirratte garuu godina Baalee jiraachuu kee dhaga'een jira. Baay'een miidhame. Qalbuu sin jaalladhee falanaaf kaa'i. Qalbuu koo adaraa jaalalaa. Hiriyoonni isaa yoo na dhaga'aa jirtan ammas akka naa gorsitan kabajaan isin gaafadha. Sin eega karaa dambalii jaalalaatiin deebii akkanaaf kennitu qalbeessa. Ammas taanaan onneen koo siif banamtuudha. Isa yuunivarsiitii irraa baanee bakka garaa garaatti ramadamnee hojii eegalle achumaan na dhokatte. Onneen koo jaalala keetiin qabame sun qabbanaa'uu hin dandeenye. Nama biraafis banamuu hin dandeenye. Ammas taanaan amman deebii quubsaa sirraa argadhutti obsumaanan si eega. Qalbeessa. Ani yeroon yuunivarsiitii keessatti jaalala si waliin eegale si waliin bultii ijaarrachuuf malee qoosee achi keessatti dabarsuuf sitti hin fakkaatin yookaan yeroodhaaf waanan si jaalladhe miti. Ammas taanaan adaraa jaalalaa jedheen si kadhadha. Siif oomaayyuu miti. Anaan garuu kan waliin dabarsine sun yoomillee taanaan na keessaa baduu hin danda'u. Sabboonaa koo adaraa kee naa bilbilii sagalee kee na dhageessisi. Bilbilli koo isuma durattii sana. An akka kee yeroo meeqa lakkoobsa koo hin jijjiirre. Kanaafuu isuma duratti ati qabduuf ati beektu sanadha. Sanumaan naa bilbilii si barbaadee waanan dhabeef karaa dambalii jaalalaatiin xalayaa sii barreesse. Qalbuu koo sabboonaa ilma Oromoo adaraa kee yoo dhala Oromoo taateef naa yaadi. Kana naafsi waliin dabarsine sun keessa kootii baduu dideennaan halkaniif guyyaa na dhiphise. Yaadni koo boqonnaa dhabe. Jaalalli kee baay'ee na miidhe. Sirraa garaa koo kutachuu hin dandeenye. Baay'een si jaalladha. Kanaafan si eegaa jira. Jaallatamaaf kabajamaa jaalala isaatiin waadamaa kanan jiru qalbeessaa lammiitiif godina Baaleetti kan argamuuf jaalala keen qabamtee baay'ee miidhamtee kan jirtu jaalallee kee durii aaxuqaa taati bakkan jirurraa. Beena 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 ni yaana kaa jaalala mana jaarra kaa dolma kaa nurra tolanii narra faa nu beekanii. Akka waan banjii qama'ee yaada jaalalaan lama'ee abdii koo jireenya boru kan kakee uumameen jiru. Yarraa ba'ee baqadhee suuraa kee duwwaa qabadhee waqa jaalalaa kanaan galaa jaalala kee hidhee. Akka waan banjii qama'ee yaada jaalalaan lama'ee abdii koo jireenya boru kan kakee uumameen jiru. Yarraa ba'ee baqadhee suuraa kee duwwaa qabadhee waqa jaalalaa kanaan galaa jaalala kee hidhee. Har'a kanan jaalala koo dhaamuufi abbaa kootiifi abbaa akkam jirta? Harka ittiin na baattee hojjettee na guddifte akkami? Ijji kee yoon beela'e na laaltee yoo nan daare daara na baaftee yoon boo'e imimmaan koo narraa haqxu waa mara na dandeessee na barsiistee barnoota koo sadarkaa kanaan na geesse akkam naaf jirta? Abbaa koo galata kee himeen fixu dabalee kiyya. Egaa ati lubbuun boqottee abbaa koo manni waaqayyoo akkam sitti jira dabalee kiyya. Eegati lubbuun boqottee kolfeen taphadhu ilma abbaa qabu laaleen boo'a abbaa koo sis dhabee firas dhabee homaas dhabeen jira. Abbaa koo ati lubbuun boqottee guyyaa afuriin booda qabeenya nu qabnuu fi manni jireenyaa keenya ibiddaan nurratti gubate. Ijoolleen kee garuu lubbuunumaan taane. Abbaa koo fira harmee biratti gallee guyyaan nurra darbeera. Abbaa kiyya dabalee kiyya halkanii guyyaa na boo'a garaan kiyya. Abbaa koo osoon si jaalladhuu si abdadhuu lubbuun biraa si dhabe eessaan si argadha? Garaan toleen jedhu akkamiinan garaa sossobadha? Abbaa kiyya anaan wanti karaadhaan hin banne tokko nagaatti osoo nuun hin jedhin Nuun ijoollee kee karaatti nu gatte daa'ima kee bineensa keessatti gatuu keeti. Abbaa ko kunis baay'ee gara na nyaata. Dabalee kiyya sin jaalladha. Iddoo garagaraa deemee hiriyoota kee yoon arge anis imimmaan qabachuu hin dandeenye. Namoota kana argee yoon boo'u jireenya keenya jibbee naan jedhu jedheetan garaa koo sossoba. Dabalee kiyya ani wantan Rabbiin siif kadhadhu Waaqayyoon mana isaatti oolmaa gaarii isaa si haa jiraachisu. Hedduun si jaalladha. Garuu si dhabuu kootiif halkanii guyyaan gubadha.